Yoo wallaahi. Kan hin godhu wallaahi itti jira ittiin du'aamu godhaadhaa hin sinin jaa. Mee waa hundaafuu du'aamu godhaaf hin sinin jaa daawwattoota kabajamtoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota kabajamtoota keenya, jira jirtu isin jechaa, baga jiraattan. Alhamdulillahi rabbil alamin ni jira. Akkuma agartanitti Nabil akkatti gurbaan qollofee biraa kute agartan jeetii yaada. Maaliif jennaan waan inni godhe hin beeku, hedduu takkaan asii rakkachuu jira, daawwattoota kabajamtoota kiyya. Achi boodallee viidiyoo gadi lakkifnee silaa du'ee du'ee jaanii gad lakkisaniillee wayyaadha. Fayyaa qaba jaanii silaa gad lakkisaniillee wayyaadha. Maal haa godhu, daawwattoota kabajamtoota kiyya, hedduu takkaan rakkachuu jira. Mee du'aa naa godhadhaan isin hin jaa, daawwattoota kabajamtoota kiyya, yaa ummaa gaddise loosamaat dhiifamaa wajjin. Mee viidiyoo takka gad lakkisi, takkaa du'e takkaa jiraate, eega kalee irraa hin caca'u jira, daawwattoota kabajamtoota kiyya, caca'ee caca'ee dadhabee bakka hin caca'u dhabee, telefoona isaanii kan duraan irratti dawwalle isaan irraa illee tura cufanii darbanii bakka itti darban illee agartan jeeti yaada. Minyootiitu harke irratti dawwalle ilaan kan amma telefoonni san minyoota harka jira gaa hin dalagu. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, du'aama godhaaf hin sin jaa. Yaa ammaa gaddisee silaa du'ellee du'ee jettee galakkifte wayyaa, ni jira jiraatee jettee illee galakkifte wayyaadha. Qalbiin nutti deebi'aa, garuu rifaatota keenya tanarraa illee hin haftu. Maaliif jennaan yoo fi viidiyoo takka galakkiftee takkaan nurra dawwalte raqama keenya ni qabda. Kanumaan deengatti sirra dawwaleen sanii naa dawwaliin siin jaa. Yoo ammoo jiraate naa dawwaliin siin jaa. Yoo du'ellee naa dawwale dhufnee fudhanna. Yaa daawwattoota kabajamtoota kiyya, isaan biraan gayaadha tanallee. Waan hedduu takka rifaatuun na jirti. Eega dheengaddaa irraa, eega guyyaa eegaan guyyaa viidiyoo sana harka irraa hedduu takka rakkachuu jira, deemee deemee bakka inni deemu dhabee ijibbaadhee irraa gattaa irraan tana. Mee yaa ammaa gaddisee, yoo rifaatuma teenya tanarraa hafteeti mee viidiyoo nu gallakkisiiti, takkaa du'ee viidiyoo nu gallakkisi, takkaa jiraate viidiyoo nu gallakkisi, ammoo takkaa nu dawwali, telefoona raqama keenya ni qabdaa, nurra dawwali, nutti himii, furmaata tokko nu godhin siin jaa. Yoo ammoo inni ka dhugaantuu taate miyyoon teetuunis ni jiraatte jettee yaadin, tamaam. Akkatti ni jetee ijatee kaameraa duratti ablee irra baasee si garsiisu taatamaam, ammoo ni jira ni du'ee nu garsiisin siin jaa. Akkasi daawwattoota kabajamtoota kiyya, hedduu takkaan cinqachuu jira. Waan isin hin jiru hin beeku, mee du'aama godhaadha. Isii biraan illee gayaadhaan isin hin jaa. Maal haa jiru meemma? Mee bar gurbaa qollobsiiftee fi akka namarraa dhorku jirutti yaaniif tolchite cubbatti. Sila irraa dhorkite illee wayya. Yaa ammaa gaddiseen hin darba, yaa ammaa gaddiseen hin qollofa, maarreedha. Amriisitti hin dalaga, amriisitti mala hin dalagu gurbaan. Maaliif jennaan yaani nama san bittee fiddeemi, yoo inni san waan san godhi jeen mala hin gooti, hin gootu. Eywa, bilaash akkas hin godhatu. Sila ammoo ka gootu taate mulli yaani ka itti himtee bar itti himteetini eega. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, wallaahi dubbachuullee hin danda'u har'aan tana. Mee waa hundaafuu du'aama godhaadhaa, du'aa jabaadhaadhaan isin hin jaa. Wallaahi hedduu takkaan cinqachuu jira. Hedduu takkaan dadhabu jira, ammallee dhaabbachuu kanaa'u dadhabutti jira. Maal isiniin haa joome, daawwattoota kabajamtoota kiyya? Bar silaa bootuma inni beeku jira, bootuma inni jiraatu sanuu, yaani bootuma inni jiru san beeyne deemnee itti dhayna. Bootaa inni jiru mee maal godhuu qabnaa, koomantii jala barreessaadhaan isiniin jaa. Amma taa kiyyaa waan godhu wallaaleetiin jira. Hedduu takka yaaddee cinqamee huccuu keessa dhume, waan hin godhu wallaalee, isin waan godhan yoo beektan koomantii jala barreessaadhaan, ummaa gaddiseetti illee dhaqaa itti dubbadhaa, itti waywaadhaadha yoo isin dhageesse. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, ammaan tana dubbachuu danda'utti hin jiru. Mee waa hundaafuu du'aama godhaaf hin isinin jaa, daawwattoota kabajamtoota kiyya. Waan hin godhu wallaalee jiraan gama kiyyaani. Mee isin warreen waan godhan beektan du'aayii godhaadhaa. Yoo itti dhaquu dandeessan ummaa gaaddisee sanii dhaqaadhaa, itti dubbadhaa, itti waywaadhaadhaa isinin jaa, akka isin gallakkiftuuf. Yoo maallaqa feete ni kafallaa fi yaa inni yoo waan birarraa qabaatte jechuu kiyya. Yoo rakkoon ammoo tanuma ilmoo isii tana taate isa fiddee dhuftee miyyoo isii fudhattee kutuudha. Yaani wanti dubbii dheertuu tana fide hin jirtu. Beekaa akkatti isin dheereessuu barbaaddi. Mee saniif ulaal eega dhuma suuraa tanaa fi viidiyoo tana booda waan takka hin agarre. Ichi booda illee silaa harakaata gootee yaani suuraallee galakkiftee viidiyooillee galakkiftee wayyaadha. Waan takka akka nama du'ee kalaas, akkuma nama du'ee ilaalu jirra wanti ammaan tana. Ni du'e moo ni jira bas yaani yaaddooyne mee du'aa godhaadhaa isin hin jaa isin daawwattoota. Har'a waan hin jiru takka hin beeku har'a du'aa moo godhaadhaa malee takka hin beeku har'a hin waan hin haasa'u wallaaleetiin jira. Viidiyoo tanaa fi suuraa tana booda waan takka takka lakkisan hin qaban. Silaa bar telefoon illee irratti waltee ni jira naan jettee wayyaa isii yoo rifaatuma tana irraa hafte ammoo garuu ilmoota hin harka jira tamam ilmoota ka jaalatu taanaan ilmoota ka jaalatu taanaan ilmoota yoo narraan tanas gubbaan fidee gad darbe ammoo akka inni ni jiraa fi hin jiru bichaa naa himi fideetiin as gubbaan gad darbee si garsiisu ta'a tamam ammoo garuu taayi dubbii tanarraa lubbuu nama lamaa hin galaafatin tamam lubbuu nama lamaa hin galaafatin nagaan galakkise ijoollee lachuutu yoo galakkisuu baatte immoo mushkilaan tun hundi sirra jirti ta galakkiftu si ta rakkoo tana hundi furtu si maaliif jennaan si harka jira isa fiddee ta dura qabdee si isa fiddee dhuftee miyyoo ta'e fudhattee deemuu dandeessa ammoo naguma isaa zibuu feetee miyyoo ta'e zibuu feetee karaa dheeraa hin oofinin siin jaa. Akkasi daawwattoota kabajamtoota kiyya mee waa hundaafuu du'aa godhaadhaa isin hin jaa isin mee itti dhaqaa itti dubbadha yoo isin dhageessu taate dhaqaa itti dubbadha mee barbaadadha raqama isinillee anillee hin qabu akkuma barbaadumatti hin jira yoo dandeessa yoo nama isii wal beeku beeytanillee dhaqaa itti dubbadhaadha maaliif jennaan nama xaana kana keessaa namni daawwatu ka isii lafa beekullee taatu hin dhabamu mee dhaqaadhaa itti dubbadhaadhaa itti waywaadhaadhaa akka lubbuu jool isin maraattuudhaan isaa walleenu mata fayyaan qabuun isaa walleenu silaa mataan fayyaa qabaatee lubbuu nama lamaa qixaatu yaani namni silaa muslima tahee yaani ilma namaa tahee akkana garaa jabaachuu hin qabu lubbuu nama lamaa ajjeesuu hin qabu gallakkisuu qaba silaa isin ammoo waa mataan fayyaa qabaate waa hijaabiraa isa qabaatte Allahu aalam silaa gallakkiftee irra bareeddu lubbuu ijoollee lachuutu silaa gallakkiftee irra bareeddu mee maaliif faayidaa sii qaba faayidaa maaliif sii qaba mucaa kana malee nama qixaatee hin beeku jetti. Qixaatu turteensa nama ajjeesu turteensa walleenu namatti bittee ajjeesu turteensa eessa barte silaati kana mee gallakkisi ayyee ijoollee lachuutu gallakkisi waan feetu hunda na gaafadhu tamam yoo waan biraa irraa qabaatte na gaafadhu gallakkisi ijoollee nagaan dhiifaman. Saniif daawwattoota kabajamtoota kiyya isiintu waan mataan fayyaa qabuun soo barantiyyaa silaa fayyaa qabatte azabuu hin feetu ijoollee lachuutu gallakkisuu qabdi silaayee. Mee daawwattoota kabajamtoota kiyya namni mataan fayyaa qabu akkana nama godhaa. Isa kana amma lubbuun keessa jirti ni fakkaata. Gisee akkasii fuudhee dhaabbinaan lafa gallakkisee ni qollafe jee boqsiin dha'u namni fayyaa ni qabaa silaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya wallaahi. Wayi waan hin godhu wallaaleetiin jira isin du'aama godhaadhaa isin hin jaa. Isii biraan illee gayaadhaa viidiyoo tanaa waan hin godhu hin beeku. Namni fayyaa qabu akkanan ta'u silaa silaa fayyaa qabaatte isiin sanumataan fayyaa qabaate nama lama akkana hin gootu. Mee suuraa tanaa asirraan isinii kaayaa laalaadha viidiyoo illee isiniif hin kaayaa namni fayyaa qabu nama lama azabuu hin qabu. Akka gallakkiftuu isinillee inti waywaadhaa karadhaadhaa isin hin jaa daawwattoota kabajamtoota kiyya waan barbaachisuun silaa cinaa dhaabbannee yaanii kafallaa fi nama san maallaqa irraan qabdu waan irraan qabdu waan gallakkiftuun soo barra. Silaa fayyaa qabaattee gallakkiftu maallaqa fayyinaanis ni kennaaf. Eeywaa sababni nama lama qixaaxuuf hin jiru ree. Ammiyyoo isiitis qixaatuu dadhabeetiin jira garaan na hin danda'u osuma garaan na hin dandeenyeetiin akkasi qixaatu jira garuu ammoo ifiif garaa na jabeessaa deemu jirti isiin dirqiin garaa na jabeessaa deemu jirti isiin. Saniif daawwattoota kabajamtoota kiyya waan hanga sagantaa kiyyaan nafaan turtaniif galatoomaadhaan isin hin jaa viidiyoo tanallee isii biraan gayaadhaa du'aayillee godhaadhaa isin hin jaa yoo dandeessanillee dhaqaadhaa itti dubbadhaa isittillee waywaadhaadhaa. Akka ijoollee lachuutu gallakkiftuuf itti dubbadhaa yoo isin dhageessee warreen hin beekne hin jirtanii yaani as keessaan sooshaal miidiyaa kana keessa warreen daawwatu hedduudha isin kana keessaa namni beeku hin dhabamu isin hin jaa dhaqaa itti dubbadhaa yoo dandeessan kalaas waan hin jiru hin beeku maantana galatoomaa hanga sagantaa kiyyaan afaan turtaniif nageettiin isin hin jaa.